Afaan Amaariffaatiin hima akkamittiin akka uumuu dandeessan ni beektuu? Salaam akkam jirtu? Barsiisaa Adaman jedhama. Kanaan dura afaan barsiisaan ture. Har'a immoo afaan Amaariffaatiin akkamittiin hima akka uumnu isinittan agarsiisa. Afaan Amaariffaatiin hima uumuudhaaf wantoota sadii of keessa qabaachuu qabna yookiin wantoota sadii beekuu qabna. Innis Amaariffaatiin baalabeet yookiin immoo subject, verb yookiin immoo gis, inni sadaffaan immoo object kan jedhamu ilaallaa jechuudha. Subject jechuun namni amma fakkeenyaaf ani barsiisaan jira. Subject jechuun hojii sana eenyu akka hojjete kan agarsiisu yommuu ta'u, verbiin immoo action subject ወይም ባለቤት isa jennuudha. Lammaffaa gis ወይም verb isa jennuudha. Sadaffaa object afaan Ingiliffaatiin object jenna ወይም ድርጊት ቀባይ isa jennuudha jechuudha. ለምሳሌ yookiin fakkeenyaaf ani barattoota kiyyaa barsiisaan jira. As keessatti subject yookiin baalabeet isa jennu ani isa jedhuudha jechuudha. Verb yookiin immoo gis kan jennu immoo barsiisaan jira. Ani barattoota koo barsiisaan jira. Look, as keessatti ani kan jedhu subject isa jennu yookiin baalabeet. Barsiisuun immoo verb ወይም yookiin immoo gis isa jedhamudha jechuudha. Object yookiin immoo receiver of the action isa jennu immoo isintu ta'a jechuudha. Eenyuun barsiisaan jiran barattoota kiyyaa jechuudha. Himni tokko wanta sadii of keessa qabaachuu qaba. Tokko subject yookiin immoo baalabeet. Lammaffaa verb yookiin gis. Sadaffaa object yookiin immoo receiver of the action. Kana fakkaataa galatooma. Barumsa wantoota kana fakkaatan argachuudhaaf yookiin immoo muuxannoo afaan Amaariffa keessan guddisuu yoo barbaaddanii chaanala teelegiraama keessatti PDF hin gadhiisna waan ta'eef live sectionis waan qabaannuuf descriptionii kan gadhaanu tuqaatii join godhaatii baradhaa. Galatooma.